Maal hojjetaa Kaanaadaadha? Jimmaa wayyaam Kaanaadaadha. Achumaan jimmatti gallaree jimmatti si fuddee garuu olleen akkamiin sodaadha si itti meera wallaggaa Wallaggaa keessatti Wallaggaa maaf sodaattati? ani beekwan ummatu Biyya namni fikiriidha. nama godhannetti fakkaata. Laakiin wallaahi waan Ummatu namni karaa akkasii darbu asitti meerani. Wallaggaan biyya fikiriidha. Fayyaama sodaatuun tuun nagin. Achii baanee as geenyeemni. Achii maa baaneemni maa. wallahi Sa'aatii kana garuu xinnoo ishee yaa'an cimaa lola jira waan ta'eef. isa daraa gurbaa kana nan jaaladhaa baay'ee sagantaa Nuttiin fidini ansi bisila si jammarsi bukkeen nufu mannajuu bukkee malee yoo isheen. Asin bukkee minima najuu duukaan gala. ከዛ Sila siin turre ol deebina wajjine. Hin deebine wajjine. Aanitti nafuun zeddii naariin maaluma taate seenii nagaamni. Duusiidhaan jette. Inni fuushi bakka dhiisee laa kunoo yaada kaas. Ati kottu bakka ana bukkee na juku. akkam Maaliif nyaattaa dhiisiin nyaattinis? chaarjiidha Kootaartiin qabu parsantii 33. eh Naarii tamni? akkam Naan ergita miti yoo. Nana yiisiisin intala. gaabbo ii maal ta'a Achoo. nan qallade Nan qallade biroo beeka akkati qalladde qasti. Seenaa joo. Nan fuusistu shi jimmaara. nan fuusistu Soddaanaana. ana dhiiftee Ijoo Ladi deema xiqqoo. Siin fuudhaa innaan nan dinneet. Wallaggaan miskiina bareedee wallaahi akkuma goola miskiina akka gooti. Sirba jimmaa sadiin hojjedhee nan gadhiisaa qaba. anaa hojjedhu kaa Sirba jimmaa sadii moo lama? anaa hojjedhu kaa Koomentii yoo godhatti. Koomentii ijoollee jimmaa dubaatu jimmaa sirba jimmaa naan jedhanii naanii hojjedheef wallaahi. anaa yoom hojjedhu Sirba kan kee sargiidha. Kan sargiin si hojjedha. Kan sargii. Beektanii kan sargii. Kan sargii keenya. yoomre Asitti moo jimmaatti godhanna? amma sargii wallaggatti malee Wallaggatti ayyaa. Wallaggatti godhannee jimmaa mana illee taadhanna. Garuu Itoophiyaa keessa hin jira. jimma salgan dhannaa jimmaa salgan dhannee Ati na ajjeesisuu fi ijoollee dhiiraa jimmaa. leeshisi ajjeesu irri jimmaa akkoo nama jaallata nama kabaja bar Ati immoo abbaa manaa qabda. Abbaa manaa qabda. Kuma gosa Ingiliidhaati. ani moo Gosa Ingiliidhaa. Na jiru wallaahi Ingiliidhaati. lakki biroo siin jedhaarti Ati siin jedhu. Ati siin Ingiliidha. ani kaa maa akkas ingilii ta'e nan beektu Mee wallaahi dhististi wallaahi jedhu. mee akkamittaa sooftaa rabbeeni nanaarraa jedhee wallaani Latti baala. Latti ati siin Ingiliidha. Nama jaallattu hin qabdu. hin qabu Konfiidensiin kennatama jira wallaahi. yoo Wallaahi hin qabdu nama jaallattu natu. dhuguma bar jimmaatti si gal jimmaatti si galfadhaa Al tokko mana koo banadheeni gaafan keenyaa ture. Ijoollee jirta mineeti mana koo ijoollee jimmaa yookaan ijoollee illuu malee hin fuudhan ijoollee wallaggaa deemaa na jalaa asii jedhee foggoraa oolanii biyya balleessanii ijoolleen durba. Maanni wallaggaatti dhadhadhee wallagga fuudhaan jedhee hin jirtu ati gaafasii ol si gasheen ture miti. wajjiniin foggoraa oollee
biyya balleessanii achumaan nagatteeti ijoollee Jimmaa tokko naa barbaade nan fuudhaan fuudhuuf hin jedhama fuudhilanii naa gamsiisaa Wallaggaan baroodaa ijarraa fi Wallaggaan baroodaa. Iyo takka seeraa. Akkan sodaadhaan Wallaggaa. Maaliif maal sodaatti? Utuma namni karaa darbu waan xaaf godhani nama lafa nama buusuuf qophaa'e. Maali isaa Wallaggaan qashtiidhaan qo'ee si fuudheen naqaan gaafa dubbiin badu dubbii jira malee. Maaliif hin dhibu dubbii maaliif isii acha badanii dhibu. Gabrummaa man jaallatu. Jajjaree man bulu. Gabrummaan jaallatu kanumaaf malee waan biraa miti. Dibba namaan qaba. Wallaahi sodaa hunduu malee haa. Nama foggortumti. Lees nama Gaabiyya fikiriidha wallaahi tuudhatte ergite ko kanaa lakkaan hin dhagee fi inni arge tokko bineettaam namni magee qabu hunduu baay'ee. Oromoo wallottuu wallola malee namni isaa ta'an qabu baay'ee. obboleessa kan jaarsaa jaartiidha. Jaakot. Guma wal fakkaannaa gaafa kol ilkaan kee sana fakkaata ilkaan kee. Ilkaan kee baay'ee bareeda bara. Wallaahi ilkaan keessa wal fakkaanna beektanii anaafatin achi. Wallaahi ilkaan kee baay'ee bareeda. Abbaan koo Jimmaa dhufeera. Shakkee. Yaa isa wal fakkaanna boon. Funyaan kee qaxxalee dheerata. Maan kee warra ilkaan kakkee kan koo xiqqoo kaaruu qaba isaa. Kan kaaruun godhadha kan isa beekaa. Saayiziin isaa garuu tokko. Seeqachuu Inni jaalladha. najoo bareeddu. Maal? Si akkam bareeddi. Ijuma koo duraa nama baduu diddeebi. Akkuma nargeen jechuudha. Wallaahi akkuma nargeen koo bastu. Maal hojjee egaa? Isa sana istoorii irratti argeelee siin barreessine. Maal takka naa sooma barbaaddaa? Keessaa baasee. Irraa qabamtee mana jiru. Reefin irraa qabamaa qaataan irraa qabame. Fuudhuuf hin jedha. Ni kaadhachuu bira. Ni kaadhannu. Yoo. Ni kaadhan naanaafate. Yoo Mana mire. erga dhagaarsolii. Gaafati biyyatti deebitu qaba. Biyyatti Moo maasitti biyyatti deebitu? Moo hin dhufta? Achitti teessee hin danda'amaa? Hin taane. Waamin danda'a. Siitaa mucaan akkasii siitaa eessaa fiddee naan jedhu sila siin jedhu sila duuriyyee kanadha. Isaa fiddee duuriyyee kana mataa dabbasaa kana jedhu. Jimmaan keenya nama arrabsuun beeku naan soba see taa'e nama kabajaa. Akkasii. Daa'isayyuu Naa fedhanii siin jedhe nama arrabsoo miti kun ikko. Jimmaan nama arrabsuun beeku nama kabajaa nama jaalatu. Maaf nama arrabsita maaf nama arrabsita maaf na arrabsita dheete ana. Ani moo Gaafan silkii kaasuu diddu maaf na arrabsita. maa gaajoo beekamaa Ayi na jiru keessuman si kaadhaa siinii. Akkamiin moo soomiin? Soomiin akkamii? Suudiin umraan dhuftu kanaalee dhufuun hin danda'amu. Sayyuu dhaquun dandeessa Kaanaadaadha. Eessayyuu? Umraan dhuftu umraan dhuftu hin jedhaa jiru. Raabbadeera.